Miraculous nature of the Quran. I myself, as a layman, I can give you a dozen, which we will not be able to touch tonight, but I give you a few. Number one, inni dura hubannaa nuti rabbii irratti qabnuudha. Nuti rabbiin sifa isaatiin beekna. Rabbiin guddaan sifa isaa kitaaba isaa keessatti nuuf himee jira. Sifa rabbii kanneen nuti akka fedhii keenyaatti uumuun nurraan eegamu. Haala ofii keenyaa feenetti jijjiiruu hin dandeenyu. Kanaafuu inni eenyuun akka ta'e nuuf hime. Inni Ar-Rahmaan, inni Ar-Rahiim, inni Al-Maliik, inni Al-Qudduus, inni As-Salaam, inni Al-Mu'min, inni Al-Muhaymin, inni Al-Aziim, inni Al-Jabbaar, inni Al-Mutakabbir. haala kanaan itti fufa. Rabbiin kitaaba isaa keessatti sifoota babbareedaa 99 of ibse. Sifa 99 kan olaantummaa isaa faarsanidha. Akkasumas maqaa dhuunfaa Allah jedhu Qur'aana kana keessatti nuuf hime. Sifa 99 fi maqaa dhuunfaa tokko walitti dhibba ta'a. And one proper name, Allah, makes it 100. Namoota baranni jedhan doktoroota, abbootii seeraa, filosoofaroota yeroo argu gaafii takka gaafadhu. Mee gooftaa keessaniif sifa hagam kennuu dandeettan jedhee gaafadhu. Mee hagam yaalii godhaa jedhaan. That you can attribute to God. How many? Come, try. Isaan illee inni abbaa keenya kan samii keessa jiru jedhan. Anis hayyee jedha. Gooftaan jaalala. Anis hayyee jedha. Mee natti himaa waanuma dandeettan fidaa jedhaan. Inni haqa. Anis eeyyan jedha. Inni qulqulluudha. Anis eeyyan jedha. Inni gara laafaadha. Anis eeyyan jedha. Itti fufaa. Beetanii irra colleen keenya nu keessaa namni akkaana barate 12 caalaa himuu hin danda'u. Beekumsa ofii qabu irratti hundaa'ee sifa 12 oli yaaduyyuu hin danda'u. Anis argitee namni ummiyyiin kun yoo kitaaba kana ofii isaatiin barreesse kan jettu sifa 99 siif himee jira jedhaan. Innis deebisee laale Muhammad hayyuudha. Hayyuun ammoo waan nuti dalaguu dandeenyu dachaa 10 dabarsee dalaguu danda'a jedha. Namni kun Nabi Muhammad hayyuu ta'uu isaanii aman. Garuu Qur'aanni kalaama Rabbii ta'uu isaan fudhatu. Hayyuun waan an dalaguu hin dandeenye dachaa 10 caalchisee dalaguu danda'a. An Muhammadiin koofiyyaa kiyya nin baafadhaaf. Isaaf nin mo'atama. Inni nama guddaadha. Garuu inni nabiyyii miti. Inni nama Rabbiin ergamee miti jedha. I said, all right, but now look. Anis ayyee maqaalee duratti ati naaf ibsite keessatti jahan duraa keessaa inni jalqabaa abbaa keenya isa samii keessa jiru jedha. But let's say in a number of tries, in the first half a dozen, you can't. Maqaalee jahan duraanii yeroo ibsitu maqaa abbaa jedhu irraa fagaachuun dandeettu. Abbaanaa jedhan abbaa keenya kan samii keessa jirtu. Maqaan kee haa qulqullaa'u, mootummaan tee haa dhuftu. Abbaa keenya kan jaalalaa. Wanti ati jalqaba irratti ibsitu hedduun isaa maqaa abbaa jedhu irratti rarraa'a. Innis eeyyani jedha. Namuu akkasuma dalaga. Namummaan kiristaanaa fedhe maqaa kanneen yoo himuuf yaalii godhe maqaan abbaa jettu arrabuma isaa irra marti. Sababni isaa kiristaanonni maqaan sun akka beekamtu godhanii jiran. Yahudoonnis abbaa keenya samii keessa jiraatu jedhaniin. Kiristaanonnis abbaa keenya samii keessa jiraatu jedhanii isa waaman. Maqaa abbaa jedhu walqixa qooddatu. Anis sifoota 99 san keessaa maqaan abbaa jedhu hin jiru jedhee itti hima. Kunuu mu'jizaadha. Mu'jizaa jechuun osoo wanti tokko waggaa 23f isa duratti hafarfamaa jiru fudhachuu dhabuu isaati. Namoonni waa'ee abbaa samii keessa jiruu haasawaa turan. Kanaafuu maqaa kana fudhachuun Nabi Muhammadiif salphaadha. Garuu maqaa kana inni hin fudhanne. Beekaanis ta'e osoo hin beekin hin fudhanne. Nuti Qur'aanni dalagaa isaa akka hin taane ni amanna. Rabbi subhaanahu wa ta'ala maqaa abbi jedhu akka hin fayyadamne isa godhe. Afaan Arabaatiin Rabbi isa jedhurraa abbi isa jedhutu laafaa ture. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Inni Rabbi gooftaa aalamaati. Rabb maqaa Rabbi jedhu fayyadamuun isa abbi jedhurraa afaan Hibruunis ta'e afaan Arabaatiin arraba irratti ulfaataadha. Maqaan abbaa samii keessa jiru kan jedhu ibsa bareedaadha. Eegasuu Nabi Muhammad maaliif fudhachuu dide? Rabbi maaliif isaa fayyamuu dide? Allah allow it. You know why? Maaf akka ta'e beeytanii? Sababni isaa maqaan bareedaan kun haala hin taaneen dalagaa irra oolee jira. Sifa bareedaadha. Jechoonni amala hiikaa waan tokkoo jijjiiruu qaban. Jechoonni gaggaariin
jechoonni babbareedoon jechoonni nagayaa akka badan taasifamanii jiru. Fakkeenyaaf jecha komoreedi jedhu laala. Komoreedi jechuun afaan Ingiliffaatiin sahaab hiriyyaa jechuudha. Hiriyyaa kiyya saahiba kiyya jechuudha. Akka afaan Faransaatti saahiba jechuun nama daabboo waliin nyaatu jechuudha. Nama daabboo waliin muratu jechuudha. Namoonni kun akka obboleeyyaniiti. Jechi kun jecha akkaan bareedaadha. Saahib, komoreed maqaa bareedaadha. Beeytanii Ameerikaa keessatti osoo anaan komoreed diidaati jettanii na waamtanii CIA yookiin FBI battaluma sanitti na fuudhanii deemuun akka na qoratan beektu. Filosoofiin kiyya maal akka ta'e barumsa akkamii akka barsiisu akka na qoratan beektu. Jecha akkasiitiin akka na yaahamne abdiin qaba. Laala jechichi jecha akkaan bareedaadha. Dikshiinarii banaati laala. I hope you don't use such a word on me. Look, the word is beautiful. Look at the dictionary. Dictionary meaning is innocent. Good. Hiikkaan isaa kan dikshiinarii hiika nagayaati. Haa ta'u malee sammuu namaa keessatti hidhata biraatis ni qaba. Jechi komoreedi jedhu komunizimii waliin hidhata qaba. Kanaafuu irraa fagaanna jecha sanitti hin fayyadamne. Jechoonni biraatis ni jiru. Kan akka gay, GAY jecha bareedaadha. Ijoollummaa kiyyetti yeroo mana barumsaa jiru walaloo nu barsiisu. Walaloo afaan Ingiliffaa nu barsiisu. Hanga har'aattis numa yaadadha. Har'a waggaa 70 fi guyyaa 4 guutee jira. Hanga har'aattis waan yeroo sanii nin yaadadha.